Ani qilleensa. Na dhagahimee gurraan waa tokkoon si hima dhugaa kiyya baaseen jabeessee sitti dhama. Lubbuun jiraachuu keetiif anaa sababa siif ta'e addunyaa gubbaa jooreen bakka jirtus si ga'e. Qaama kee seeneen olii gadi keessa yaa'a ruhii sii taheen taligaateetiin gubadhee ba'a. Somba kee argansiiseen onnee ta'e jiraachise dhiiga kee xaliilcheen tiruu ta'e sochoose. Hagubate na baafteetii qulqulluu na galfatta sababaan an jiruuf bar fayyaa san argatta. Nafaa fi surriin teetiinis anuma fayyadamta bu'aa tiyya irraanfattee dhukkubaan nama gaafatta. Garuu yaa nama akkamiin na dagatta maqaa koo dhiiftee maaliif dhibeedhaan na waamta. Eegaa qaqoo dagattee arrabni kee dhugaa waakkate olmaan siif oole kaaddee galata koo wallaalte. Na dhageessiif nimaa eega dhugaa haalte. Jiraattee argamuun kee jiruu kiyyaan malte. Galata kiyya waakkatte malee ayyoomuu siif waayila geejjiba jiraachuu ta'een addunyaa irratti tajaajila. Gaafaatti dhukkubaan laaftee firri kee anas keessas laala. Gaafaatti dhukkubaan halawwattee firri kee anas keessatti laala. Ni jirtaa fi ni duutee ta'e anaa murteessee madaala. Ani mallattoo jiruu teetiiti jiruu ta'e anaatu eega. Riqicha du'aa fi jiruu ta'uu mukni gaaraalleen ragaa. Riqicha du'aa fi jiruu teetii ta'uu mukni gaaraalleen naa ragaa. Gaafa guyyaan kee ga'e anumaatu sirraa cita dandeessee nan argattu daaddaas hin qabu gita humnaanis nan heltu maal innis waa kamtu na bita maal innis kamtu na bita. Beellamni uumaa keenyaan hin ooltu atis ni duuta silaa irbuu diiguu baattee arraas siif waayila humna siif dabaleen du'arraas eewala. Garuu waata diideetii galata koo dagatte tola kiyya daboolteetii badiinatti hojjette. Anis siif hin hilu eega karaa kana dhufte gatii koo wallaaltee akka feeteen na afuufte. Qulqulluu kiyyan makamtee xaliilummaa ta'u booreessite buufaa xuraa'aan buuftee foolii koo ajeessite. Fuggisoo galata kiyyaa hijaannaaf deebifte baraarsaa lubbuu ta'uu wallaalte shiraa naqa koo awwaalte. Kanaan dura waa hedduufin garii sii dhoksee gariif siif godhe obsa gochi ati yaaddu martii obsa nama halibsiisa. Amma booda gahee raaseen si diddiisa muka sitti hafarseen biyya lafaa si kaasa dhukkee si afuufeen ija ta'ellee jaamsa bubbisee muka jiikseen imala kee gufachiisa. Tolaan si yaa'uu kunoo siitu didee humnatoo anis sarara sin garsiisa qaama kee dideetiin diidaatiin si boqeessa. Bombobboleettii taheen caayaa ta'e lulee balleessa masaraa ta'e raaseen mana kee diigee jiiksa. Sanyii ati facaaftee dhukkeenin haxaawa. Rooba cabbii dabaaleen han cabbiin sirra naannawa. Tun adabbii siin maltee tanaa hundaa sirraa booya. Gaafaan an dallane uumaan uumamarraa si fooya. Gaafaan an dallane kophaa uumaan uumamarraa si fooya. Humnatoo irraa subadhu yeroon qeebaladhu adabbii yakka ol tuullattee daran hin goggoisin qalbii. Galata gaafii hootitiif arra dhabduus deebii boru quba nyaattaa mudattee gaabbii. Arrabbii tunaaf kannee humnaa fi annisa hunda dabaaseen tolaaf lolaas garsiisa. Dandeetii ta'uu baruuf maqaa keenyaa fi moggaasa ichi tilmaameen tartiibaan siif tarreessa. Kiyya yoo baruu hawwite gochaa jechaanin siif ibsa.